kubami lamana qabdanu garagalchitani yolaltan tari maqabi yakana irargitu biyikun kubami latin wanca dunyatif dabartem bektu garu kubawan biyakana tomishamanu simbo wanca dunyati kubahodun isanif adada hawasakenya bratti ollambuna wolwame yodugu hadolin jirbidahu yokan mutaf migira qabatani gundo enna hoddanu argitani yokan yadattu taa abbotinammo tepa yokan bulluko foa jiruf jirenya sani akatti qajelchanu mariatu gandakanattammo ollan wolin shai duga kubba hodun aada jirusani ittika jelfatanuda warrasial kotif kubba hodun jirudi nagdesani itti utubanu kampani wan gurgudda addunya kanammo eddotti kubatanida sialkot kun esattargamti Sialkot magala guddo kubba milla itti omishamtu da yo jedhamte ittin baayyatu kubbawan addunya kanarra jiran keessa harki torbatamni yookin lama sadaffaan sialkoti bahu magalan kun kaaba baha Pakistan kutabiya Punjabitti argamti waldaan federeshinota kubba milla addunya fifaan taphota wanca addunyaati kubbawan harkaan hodhaman filata Hoji kanaf ogeessonni sirriin warra sialkot Pakistan jiraatanudha. Wanca addunya Qatari kubbaan maqaa Al Rihlan oomishaman haadholii Pakistantu hodhe. Telestar kan wanca addunya Raashiya 2018 fi Braazuka wanca addunya 2014 Braazil qopheessite ittiin taphataman. Bu'aa hojii jiraattota magaalaa sialkoti kubbaawwan liigota Premier Liigii, Champions Liigii fi kan biroo hedduunis asitti oomishamu. Ummanni Pakistan. Ispoortiin isaan akkaan jaallatanu kriketidha. Kubbaa miillaatiin biyyoota addunyaarra jiran keessaa sadarkaa 195ffaadha. Oomisha kubbaa miillaatiin garuu kan isaan gitu hin jiru xiqqaa guddaa otoo hin jenne gogaa kubbaan irraa hojjetamu walitti hodhuun uummata ogummaa jabaa fi harka warqee qabanudha. Magaalaan seenaa qabeetti kun uummata 1600 qofa qabdi. Seenaan oomisha kubbaa warra sialkot gara dhuma jaarraa 19ffaatti kan eegaledha. Yeroo sana Indiyaa waliin biyya tokko kan turte Paakistaan ammaa qaama kolonii Ingilaandi jala turte. Lammiileen Biriteen naannoo sana jiraatanu kubbaa taphachuuf fedhii qaban kubbaa galaana qaxxaamuree isaan bira ga'u turuu isaatiin obsa fixatan. Kanaanis ogeeyyii harkaa naannoo sana jiraatanuuf kaffalanii kubbaa hodhisiifachuu jalqaban jedha seenessi barruu The Guardian. Lammiileen Ingilaandi kun jabinaaf qulqullina kubbaa warri sialkot hojjetanitti baay'ee akka boojiyamanii fi gammadanis himama. Warri Ingilaandi naannoo sana gadhiisanii erga bahaniin booda bara 1947 Paakistaan walabummaa ishee Indiyaa irraa gonfatte. Magaalaan sialkotis ergasii kubbaa oomishaa dhuma jirti. Ogeessonni sialkot kubbaa miillaa qofa otoo hin taane kubbaa saaphanaa ulee qillee fi kriketii ammayyaa uffata ispoortii oomishuunis hawaasa beekamanudha. Magaalaa sialkot keessa warshaalee meeshaalee ispoortii hedduu jiran keessa kan kubbaa miillaa dhaabbileen gurguddaa addunyaa kanaa keessa buufatan ni eeramu. Kaampaanii Adiidaas Naayik Puumaa dabalatee warshaaleen kubbaa miillaa 1000 ol magaalaa sana keessa jiru. Warshaaleen kun oomisha kubbaa harkaan tolfamu kanaaf baay'inaan haadholii qacaru. Hojii yeroo dheeraaf taa'anii erbee gogaa kubbaa miillaa hodhuu obsa gaafatu kana haadholiitu raawwata. Kubbaawwan harkaan hodhaman kun kan maashinaan hojjetamanu caalaa jabaa qaawwi isaanii kan hin mul'annee fi yeroo dheeraa kan turanudha. Kubbaawwan maashinaan hapheen wal qabsiisamanii hojjetaman gatiin isaanii rakasa ta'us al tokko qilleensaan guutamnaan keessaa kan hin baafamnee fi hin shunturfamnedha. Kun ammoo iddoo tokko bakka biraa geessuuf mijataa hin ta'u. Kaffaltiin geejjibaas itti qaala'a. Kanaaf warshaaleen hedduun kan harkaan hodhaman filannoo jalqabaa isaaniiti. Harmeen tokko guyyaatti hanga kubbaa 3 hodhiti. Kaffaltiin isaanii garuu kubbaa tokko saantima doolaara 75 yookaan sharafa birrii Itiyoophiyaatiin birrii 43 hin guunnetu kaffalamaaf jedha gabaasni CGTN bara 2022 baase.
kampani wankun nengaru kubato ko hanga dollar adibato ko tigurguru dadabif kan harka in lanne hado linkun warshada erga bahani boda manatti debiani mati sanitif wan barbachis erga ko pesan boda qetti walgahani akada sanitti walwamani shayi duga warshana lattis kubba hodun baratamada tabatoni shayi adunya kana kana ka Lionel Messi Cristiano Ronaldo kubbani sanittin tabatan hatriki hojjatani manatti galatanu harka hadoli magala Sialkot kanan kan ahameda hanga bara 1997 serri daiman hoji humna radur kubbi yatti lafsitutti daiman ille warshale Sialkot jiranu kesatti kafalti tikadan qacaramani kubba hoddu turan Pakistan omisha meshale sportira waggati hanga dollar America biliyena tokko galfatti jeda gabas ni waggato ko durabahe hogganan waldale omishto ta meshale sporti Pakistan Arshad Latif Bud kubba wannuti omishnu kun gutu addunyatti ambassadoro ta Pakistani jechun Al Jazeera timu nuti taba kubba mi Latin bekamu banus tokkon tokko mana kesani tinu bektu nuti warra magala Sialkoti ogeso ta magala guddo kubbani ti omishamtuda goga kubba harka kesanjiru yo kunchistan ogumma kenya argitu jedu warri Sialkot.